Keenya jaallatamoo, akkam ooltan? Kamisaa Waxabajjii 25 bara 2020, akka lakkoobsa Itoophiyaatti immoo Waxabajjii 18 bara 2012, keessummeessaan keessan irraani Namoo Daandiiti. Shawaa Kaabaa Aanaa Dagam keessatti torban kana keessa manni jiraattotaa humnoota mootummaatiin gubate jedhu jiraattonni. Godinaadhuma sana Aanaa Darraattis torban tokko dura nam tokko ajjeesamuu himatu maatiin. Aangawoonni mootummaa immoo humna nageenyaa nama ajjeeses ta'e mana gubu hin qabnu, kun shira shaneetii jedhan. Ka sa'aatii tokkotti daabboo 80,000 oomisha jedhame warshaan daabboo Shaggar bakka muummichi ministeeraa Itiyoophiyaa argamanitti har'a eebbifamee jira. Lameenuu gabaasaalee keenya oduu keessaati. Itiyoophiyaan Masriin bishaan laga Abbayaa ilaalchisee yeroo adda addaatti marii geggeessuu kan itti fufan ta'e iyyuu waliigaltee xumuraa irra hin ga'iin jiru. Seenaa dabreef haala amma itti jiramu irratti Saan Diyeegoo Isteet Yuunivarsiitii keessatti Piroofeesara barnoota Injineeriingii ka ta'an Asfaaw Bayyanee ibsa nuu kennan kutaa lammataa dhiyeessina. Akkasumas yaada aangawoonni Masrii yeroo ammaa miidiyaaf kennaa jiranis qabannee jirra. Maraafuu haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jenna dhaggeeffatoota keenya. Piroodiyuuseriin tamsaasa irraa Birhaan Hayiluu, tamsaasa intarneetiif miidiyaa hawaasummaa ka qindeessitu immoo Tigist Gammeeti. Oduu har'aaf gara Tujubeettan sin dabarsa. Attam ooltan dhaggeeffatoota keenya, kan oduu dubbisu Antuu Jubee Horaati. Jaarmiyaan Landan keessa maadheffate kan United Ethiopians for Peace and Reconciliation jedhamu danqaa Masriin uumte jiraatuyyuu tattaaffii mootummaan hojii hidha laga Abbayyaa xumuruuf gochaa jiru deggeruuf duula gama viidiyoo ka guyyoota afurii geggeessuuf ka jiru ta'uu beeksisee jira. Duulli kun kan fuulleffate addunyaan kaayyoo Itiyoophiyaan hidha kanaaf hojiiwwan ka biroo hojjetaa jirtu hawaasa addunyaatti beeksisuuf jecha. Barreessaan dhaaba kanaa Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf akka ibsanitti hojiin kun mootummaa Itiyoophiyaan mirkanuu argatee jira. Kaleessa Eertiraa naannoo Gaash Baarkaa waaltaa namoonni vaayirasii koronaan qabaman jedhamanii shakkaman keessa tursiifaman kan Molqii jedhamu keessatti qorannaa vaayirasii koronaa geggeessameen namni tokko vaayirasichi keessatti argamuusaa ministeerri eegumsa fayyaa Eertiraa beeksisee jira. Namni vaayirasiin kun keessatti argame dhiyeenya Itoophiyaarraa deebi'uun illee beekameera. Eertiraa keessaa hanga ammaatti namoonni 144 vaayirasii koronaan yoo qabaman kanneen 39 ta'an dandammataniiru. Namoonni 105 immoo hospitaala keessatti wal'aansa fayyaa argataa jiran. Kuntuu kanaan jiru gurmuun olaanaan kan ittisa vaayirasii koronaaf hundaa'e kan Eertiraa warshallee huccuu, gogaa, suuqiilee sibiilaaf mukaa akkasumas kan ba'ii daawwitiitti gurguran banuudhaan uggura sababaa koronaa vaayirasiin kaa'amee ture laaffisuu eegalee jira. Kan rakkoo maallaqaa Sudaan irratti fuulleffate konfiransiin bilbilaan Berliin keessatti geggeeffamu har'a jalqabamuuf jira. Kan hanqinaaf rakkoolee kan akka weerara vaayirasii koronaan dararamaa jirtu Sudaan rakkoo ishee mudateef waaltaalee maallaqa sadarkaa addunyaa eeggataa jirti. Konfiransiin arjoomtota Gamtaa Awurooppaa, mootummootaaf Sudaan waliin geggeessan kanarratti biyyoota 40 oltu hirmaata jedhamee eegama. Sudaan erga qabeenyaa boba'aa ishee irra hedduu gama Sudaan Kibbaatti cite bara 2011 qabee rakkoo keessa jirti. Rakkoon maallaqaa haaraan ishee mudate immoo sababa liqaa dhaaba gargaarsa maallaqaa addunyaa irra jiru baasuu dadhabdeef jecha. Yunaayitid Isteets bara bulchiinsa Omaar Albashir toora shororkeessummaa irratti Sudaaniin tarreessitee turte kaasuun carraa deggersa sadarkaa addunyaa akka barbaadduuf daandii saaqeeraafi. Pirezidaantiin Senegaal Maakiil Saal erga nama Covid 19n qabame waliin wal arganii booda of eeggannoof jecha qofaatti of baasanii jiru. Waajjira pirezidaantichaa biraa ibsi kaleessa bahe akka jedhutti Saaliin qoratamanii vaayirasichi keessatti hin argaminuu malee akka doktoroonni gorsan guyyoota 15f qofaatti of baasuuf jiru. Gama biraan seera tumtoota Senegaal keessaa tokko kan ta'an vaayirasii koronaan qabamuu isaanii kan beeksisan Yeeyaan Diyaaloo vaayirasiin kun akka hin facaaneef uummati tarkaanfii kan akka walirraa hiiqinsa hawaasummaa fudhachuu qabaa jedhan. Hanga ammaatti Senegaal keessaa namoota 6,100tu vaayirasii koronaan yoo qabaman namoonni 93 immoo du'aniiru. Ka dhaggeeffataa jirtan Raadiyoo Sagalee Ameerikaa sagantaa Afaan Oromooti. Weerarri vaayirasii koronaa gumii seena qabeessa kan Dimokiraatotaa baatii Hagayyaa keessa bifa viidiyoon akka geggeessan dirqisiisaa jira. Koreen gumii biyyoolessaa kan Dimokiraatotaa murtii kana kaleessa ka beeksise yoo ta'u, jiloonni kutaalee biyyaa mana turanii akka hordofan magaalaan gumii kana qopheessitu Milowaakiin kallattiidhaan tamsaasa kana ka dabarsitu ta'uun beekamee jira. Itti gaafatamaan duula filannoo ittaanaa pirezidaantii duraanii kan Joo Baayiden Jeen Omley Diiloon akka jedhanitti Baayiden boonuudhaan kaadhimummaa paartii isaanii kan pirezidaantummaa Milowaakii keessatti geggeessamu ni simatu. Koreen gumii Dimokiraatotaa cicha paartiin isaanii qabu irra deebi'uudhaan Gumiin geggeeffamu bifa fayyummaa uummataa eeguun ta'uu qaba jedhee jira. Dura ta'an koree kanaa Toom Peerez akka jedhanitti, gorsa hayyoota eegumsa fayyaa dhaga'uudhaan karoora keenya irra deebi'uun sirreessinaa jedhan. Faallaa Pireezidaanti Tiraamp, Joo Baayidaniif Dimookiraatonni fayyummaa uummata Ameerikaa eeguuf cichaan ni hojjenna jedhan. Peerez gumii Dimookiraatotaa kabaatee Adoolessaa keessa qabamee ture gara Hagayya 17 hanga 20tti akka geggeessamuuf dabarsaniiru. Riippaabilikaanonni immoo gumii paartii isaanii Hagayya 21 hanga 24tti Shaarlet, Noorz Kaarolaayinaatti geggeessuuf jiru. Pireezidaanti Tiraamp kaadhimummaa paartii isaanii simachuuf Jaaksviil, Filooriidaa keessatti Hagayya 25 hanga 27tti sirna geggeessamu irratti argamuuf jiru. Uummanni Yuunaayitid Isteets pireezidaantii filachuuf Sadaasa 3 sagalee kennuuf jira. Oduun galgala kanaaf qabnu kanuma. Kadhagaa jirtan as Waashingtan DC irraa akka dabru Raadiyoo Sagalee Ameerikaa sagantaa Afaan Oromooti. Godinaa Shawaa Kaabaa, aanaa Darraa, magaalaa Gunda Masqalitti torban tokko dura humnoonni nageegumsaa mootummaa nama tokko ajjeesan jechuudhaan himatan maatii keessaa. Itti gaafatamaan poolisii magaalaa Gunda Masqal immoo dhimma ajjeechaa kanaa qoratamaa jira jedhu. Gama biraatiin godinaadhuma Shawaa Kaabaa, aanaa Dagam, ganda Alii Dooroo jedhamuun beekamtu keessatti humnoonni nageegumsaa mootummaa mana jireenyaa qonnaan bulaa tokko guban jechuudhaan maatii keessaa himatanii jiru. Itti gaafatamaan waajjira poolisii godinaa Shawaa Kaabaa, Komaander Taarikuu Dirbabaa garuu, poolisii mana namaa gubus ta'e nama nagaa ajjeesuu hin qabnu, kun shira Shaneeti jedhanii jiru. Naakoor Malkaatu Amborraa gabaase. Godina Shawaa Kaabaa, aanaa Darraa, magaalaa Gunda Masqalitti torban tokko dura humnootni naga eegumsaa mootummaa obboleessa koo Urgeessaa Ayyala jedhamu ajjeesanii jechuun maatii keessaa namni Ifeeraa Ayyalan jedhama jedhu akkasitti ibsa. Godinuma Shawaa Kaabaa, Salaalee jechuudha. Dagam, magaalaa Alidoorootti kan inni dhalatee guddate. Mana hidhaatti darara guddaan irra ga'ee nama guddate. Yeroo sanas qabsoodhuma uummata Oromoo gaggeessaa ture keessatti hirmaatte jedhanii kan isaan isa qabaa turani. Ammas erga sirni darbee sirni ammaa aangootti dhufee erga irra deddeebiidhaaf mana hojii dhuunfaa isaatii qabanii butanii mana hidhaatti darbataa, mana hidhaatti makaraarsaa, aanaa qabee amma godinatti hidhamaa ture. Irra darbee Xollaayitti ji'a 3 hidhamee as deebi. Amma irra deebi'anii mana hidhaatti darbatan qaban. Xollaayin booda marsaa lama darbanii kanarra mucaan kun kan inni qabu ijoollee lama xixiqqaa waggaa 5 gadi qaba. Ijoollee lamaanuyyuu ijoollee koo nan lubbuudhaan jiraadhee guddifadhe na wayya jechuudhaan hojii humnaa hojjechuuf bakka sanaa biyya sanii ka'ee deeme. Magaala sana irraas ka'ee sokkee aanaa Darraa bakka jedhamu magaala Gunda Masqalitti hojii humnaa hojii eegale. Aanaa Darraatti achitti argatanii mucaa kana maqaa isaatiin waamanii, otoo inni mana hojii sanii bahee mana bunaa taa'ee jiru, guyyaa 3 ji'a 10 bara 2012 akka lakkoofsa warra Itoophiyaa kanatti sa'aatii 8tti humni poolisii humna addaa poolisii Oromiyaa jedhamu kun qabanii deemanii mana adabaa akka nama galchuutti fudhatanii sokkanitti, gaafa guyyaa 4 du'aa isaa turufatti argame. Ajjeefamee gatame. Hospitaalatti isa kafananii sana booda akka mucaan sun infoormeeshinii isaa maatii bira hin geenye waraqaa eenyummaa mucichaa harkaa fudhatanii, moobaayilii mucichaa fudhatanii, daataa mucaan sun qabu hundumaa waan harkaa fudhataniif, mucaan kun akka eeruun arganne, uummanni akka eeruun arganneef akka kanatti infoormeeshinii isaa balleessaniiru. Dhageenyatti immoo eeruu uummataatiif ni dhufne, hospitaalatti nutti agarsiisan, uffata isaa bakka itti kafanametti nutti agarsiisanii, iddoo awwaala isaa nutti agarsiisaa jennaan, manni qopheessaa magaalichaa iddoo kanatti awwaalame jedhanii namoonni eeruu nu kennanii, walumaan kaanee mana amantaa Musliimaa magaala Gunda Masqalitti argamutti akka awwaalame nutti agarsiisanii, dhaqnee nuti achitti boo'icha keenya boonye. Humnootni addaa Oromiyaa obboleessa isaa Urgeessaa Ayyala magaalaa Gunda Masqal keessatti ajjeesuu isaaniitiif ragaa qabaachuuf dhabuu isaa ilaalchisee yeroo deebii kennu akkas jedhee jira Ifeeraan. Poolisiin amma nama gaafa qabe mana adabaatti nama galcha ka amma akka seera biyya kanaattis kanuma raawwatamuu qaba. Mana adabaa galaatti beekna. Garuu inni qabame sa'a 8tti qabame, halkan ba'ee gaatamee du'aa isaatti wanni argamu. Mootummaan kun nageenya biyya kanaa kabachiisuuf, seera biyya kanaa kabachiisuuf seera cabsuu hin qabu. Namni tokko yakka hojjetee jennaan seeratti dhiyaatu qaba. Ani ilaalcha addaa qabaachuu hin danda'a. Normaal isaan deeggaruu dhiisuu danda'an akka nama dhuunfatti jechuudha. Garuu sababa kanaaf ani dararamuu hin qabu. Ani ajjeefamuu hin qabu. Ani ari'atamuu hin qabu. Itti gaafatamaan waajjira poolisii bulchiinsa magaalaa Gunda Masqal, Komaandar Geetaachaw, dhimma kana irratti gaafatamanii yeroo deebii kennanitti, ajjeechaa jedhame wajjin wal qabatee dhimmisaa qorannoorra waan jiruuf deebii kennuudhaaf eeyyamamoo akka hin taane kan isaan dubbatan. Gama biraatiin godinuma Shawaa Kaabaa, aanaa Dagam, ganda Alii Dooroo jedhamuun beekamu keessatti humnootni naga eegumsaa mootummaa Dilbata darbe mana qonnaan bulaa maanguddoo umuriin isaanii waggaa 70 ta'e guban jechuun maatii keessaa ilma isaaniiti kan jedhu Gadaa Siyyum akkasitti dubbata. Ilma keessantu bosona jiraa, isa fidaa jedhan. Ilmi keenya kun immoo eessayyuu Eessayyuu akka jiru maaliyyuu akka jiru hin beeknu. Akkuma nama kaanii barsiifannee barnoota ergannee achirraan gara inni deeme dhabna. Daarekshinii inni jiru waan hin beekneef bakka tokko yoo nuuf faayina isaa dhalaare. Ganama sa'a 12 ture faazeriin koo loowwan gadi yaase. Marga waan gaafa nyaachisuuf ta'an gadi ba'aa jiranii gadi maatii gadi baasanii san booda manatti bakka manatti qabsiisan lakkii maal utuu isaan keessayyuu immoo sabboontu ni jiru lakkii jarri kun homaan beekan nuti malee kan kun itti qabsiisanii gubanii ta'e. Lakkoofsa naannoo 30 hin ta'u. Akka namni tokko mirmatee irraa dhaamsine bira dhaabbatanii amma inni gubatee dhumutti meeshaaleen keessa jiru illee akka gubatanii amma dhumanitti bira dhaabbatanii amma inni gubatee dhumutti. Lubbuu mallee baafanna jedhanii keessa fiigaa tura. Amma bakka inni jiru hin beeku. Manni kan gubataa jiru humnoota nageegumsaa mootummaa qofaan osoo hin taane shiftoota naannoo sanatti socho'anii ni jedha. Dargaggoon sababa yaaddoo nageenyaan qabuuf maqaa koon himuu jechuun dubbatu tokko. Waa'ee lubbu baastota sanii odeeffannoo namni kenne warri lubbu baastotaa kun halkan halkan deebi'anii irra deebi'anii qonnaan bulaa qaama hidhataa ganda hidhataa ta'ee ta'uun qaama nageenya wajjin sochii akkasii gujullee fa'aa ta'ee jechuun nageenya kabachiisu warra mootummaa wajjin himalu namoota san barbaadee meeshaa irraa fuudhee maatii isaanii fa'aa gidirsaa jiru. Guyyaa immoo qaamni mootummaa warra shiftoota sanii warra hin qallabdan jedhu immoo jara sanii takka dararraa jirudha. Odeeffannoon ani qabu. Amma hidhataa waraana bilisummaa Oromoo hin jiru. Yaa odeeffannoo yaada isaan jabili hin taane jira malee shiftootuma yaa lubbuu baastotaadha. Bulchaan bulchiinsa aanaa Dagam obbo Geetuu Tafarii dhimma kana irratti gaafatamanii yommuu deebii kennan akkas jedhan. Qulqulleessuudha qabna qulqulleessinee jirra. Qaamni nageenyaa kun yeroo gadi bobba'u mana nama gubuudhaaf gadi hin bobba'u. Poolisiin kan qaama baasate malee kan diinati miti. Diina uummata irraa dhorkuu gadi bobba'a. Ammatti akka haala qabatamaa nageenyatiin hidhatee kan socho'u abbaa shanidha. Warra bosona keessa jiran jechuudha. Isaantu socho'a. Yeroo baay'ee nama lubbuu baasaa looni. Kanaaf caasaa qaama nageenyaa keenya wajjin kan wal qabatu miti. Garuu namoonni yeroo maatii gaafannu kan nu jalaa gubee humna addaa Oromiyaati isaaniin sadda baasnee beeknaa jedhu. Qaamni kunis kan uffachaa jiru qaama uffatuma qaama nageenyaa fakkaata. Qonnaan bulaan kun yeroo itti dhiyaatee gaafattu keessatti uffata akkanaatu uffatanidha gaafa itti dhiyaatee to'ii kana geessu kanarraa adda illee gaafa itti kaasu jira jechuudha. Kanaaf qaamni kunis yaa beekama. Qaama nageenyaa fakkaachuudhaan maaliif gubu? Uummataaf mootummaa walitti buusuudhaaf. Isaan garuu kan jedhani waraana bilisummaa Oromoo wajjin wal qabatee miseensa maatii keessan keessaa nama deemeetu jira isa yoo fiddan malee jedhanii kanaan duras nu doorsisaa turanii jedhu. Namni kasallattii kanaan gadi bobba'e hin jiru. Kun ajanduma isaaniiti ajandaa ittiin hawaasa ittiin qabachuu barbaadan ajandaa ittiin uwwisa miidiyaa argachuu barbaadamu. Isinillee gadi buutanii raawwattanii qaamni akkana dhugaa miti kan jedhu miidiyaan hawaasaa keessa seenee hawaasa keessa seenuu mootummaa wajjin ta'uudhaan qulqulleessuun danda'ama jechuudha. Qaama gube kana maaliif nagaa eegsistootni yookaan poolisoonni qabuu hin dandeenye? Qaamni kun yeroo baay'ee dhoskaadhaan socho'aa jira. Qaama hidhannoo hidhatee dhoskaadhaan socho'u uummata mootummaanis qaama nageenyaa keenya fuuldura nama dhaabbachaa jiru miti. Baree qaamni nageenyaa barbaadatuma jira. Erga kan jalaa gubees qaama bosona jiru jettanii miseensota maatii isaanii immoo maaliif jalaa hiitan namoonni 30 ta'an naannoo sanatti hidhamanii jiru jedhan? Jedhani namni hidhameetu akkasitti jiru jiru. Namni hidhamee hin jiru. Namni hidhamee hin jiru. Yakka kanuu immoo hidhamuun isaa irratti boruuf hin oolu. Itti gaafatamaan waajjira poolisii godina Shawaa Kaabaa Koomaandar Taarikuu Dirbabaa poolisii mana namaa gubus ta'ee nama nagaa ajjeesu hin qabnu kun shira shaneetii jedhanii jiru. Kun gochuma shira shaneen xaxu malee miseensa nageenya kabachiisu nageenya uummata kabachiisa malee humna nageenya kabachiistuu mana qotee bulaa gubuu arganes dhageenyees hin beeknu humna akkasiis hin gaggeessinu garuu shaneen karaa ba'uuf karaa galu yeroo dhabu shira kana xaxee uummataati nagaa eegsistuu mootummaa kana nagaa eegsistuu mootummaa miti baay'ee nagaa eegsistuu uummataati. Kanaaf kana walitti buusuudhaaf shira xaxamu malee gabaasa akkasiis hin jiru. SCB irratti abbaan barbaade inuma haasa'a yeroo wanti qabatamaa lafa jiru poolisii mana qotee bulaa gubuu hin qabnus hin oomishnus mootummaanis hin oomishu nama akkasii. Qaama nageenyaa keessan bakka sanatti bobbaastanii wanti adda baafachuudhaaf yaaltan jiraas. Maaliif gubate kan jedhamu kuni mana citaa gubate jedhama. Kanaaf immoo akka qulqulleessan gareen ijaaramee akka qoratu godhamaa jira. Qulqullaa'aa jira gareen ijaarameera. Kan biraani torbanuma darbe keessaa namni tokko lubbuun isaa darbuudha kan himamee jiru dargaggeessa Urgeessaa Ayyalaa jedhamu qaama hidhatee socho'uu deeggera jedhamuudhaan jedhaniiti kan isaan maatii keessa kaasanii bakka Darraa jedhamutti hidhamee erga ture booda achii baafamee ajjeefamee jedhu. Gabaasa akkasii hin qabu. Gabaasa akkasii hin qabu. Darraa kanatti namni miidhaadhaanis maaliinis wal ajjeesa yeroo baay'ee shiftaan naannoo sana hedduun hin baay'ata sana tasgabbeessuudhaaf wanti itti deemamaa jiru jira. Amma kan shiftaan ajjeesas qaama nageenyaatu ajjeese jechuu qabeera. Kun gocha shaneeti. Tarkaanfiinis hin fudhatama. Gara fuulduraattis boruttis hin fudhatama tarkaanfiin shanee irratti. Hawaasa keessa galamee hojjetamaa jira. Kan sobee maqaa balleessus adda bahee hojjetamaa jira. Fakkeenyaaf aanaa Dabra Libaanoositti poolisiitu nama ajjeese jedhamee yeroo darbe miidiyaan afarsamaa ture yeroo qulqullaa'u namni sun maaliin akka ta'e akkamitti akka ta'e dhukkubsatee Dhukkubsatee moo maal kan jedhu naannoo sana humni waraanaa humni addaas kan hin jirre poolisiinis kan hin jirre ta'uusaa dhannee qaamaan dhannees maatiirraa qulqulleessineera. Soba ta'uusaas miidiyaadhaan akka maatiin namni jalaa du'e sun akka inni yaada laatu gooneera. Kanaa olitti immoo itti deemamaa jira. Komii mootummaan qaama ABO Shanee jedhee waamu isaan immoo Waraana Bilisummaa Oromoof hin jedhan irraa adda baafachuudhaaf yaaliin ajajoota isaanii argachuudhaaf taasifne ammaaf hin milkoofne, yoo arganne qabannee kan dhiyaannu ta'a. Komiiwwan akkasii gama kaaba Oromiyaatti kan barataman ta'uudhaa baatanis Oromiyaa lixaa fi Oromiyaa kibba lixaa keessatti qaamota hidhatanii socho'an Waraana Bilisummaa Oromoof hin jedhanii fi mootummaan ABO Shanee jedhee waamuu fi humnoota naga eegumsaa mootummaa jidduutti waldhabdee waggoottan lamaan darban keessatti mudataa tureen jiruuf jireenyi namoota naannicha keessa jiraatanii rakkoo hammaataadhaaf saaxilamuu gabaafamaa turee jira. Rakkoon mootummaa fi riphee loltootaa akka furmaata argatuuf tattaaffiiwwan garaagaraa taasifamaa turanis hanga ammaatti hin milkoofne. Humnoota naga eegumsaa mootummaa irraan kan hafe qaamota hidhatanii socho'an kanneen biroo irratti mootummaan tarkaanfii akka fudhatu yeroo garaagaraattis ibsa baasaa turee jira. Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa Amborraa. Dhaggeeffachaa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromootti dhaggeeffattoota keenya gara gabaasaatti aanutti ceena. Warshaan daabboo Shaggar ka sa'aatii tokkotti daabboo 80,000 oomisha jedhame har'a magaalaa Finfinneetti eebbifamee jira. Sirna eebba warshaa kana irratti kan argaman muummichi ministeeraa Itoophiyaa Abiy Ahmed warshaan kun akeektuu rakkoo midhaan nyaataa jalaa ittiin bahuti jedhanii jiru. Ittaanaa kantiibaan bulchiisa magaalaa Finfinnee Injiinar Taakkalee Uumaas gama isaaniitiin hojiileen gaaffii dargaggootaaf haadholii deebisan magaalattii keessatti ciminaan hojjetamaa jiru jedhanii jiru. Tsaayi Daamxootuu Finfinnee irraa gabaase. Warshaan daabboo Shaggar har'a eebbifameera. Warshaan daabboo kun hanqina dhiyeessii daabboo bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi naannawaa ishee furuuf gumaacha guddaa taasisaa jedhame. Warshaan kun sa'a tokko keessatti daabboo 80,000 kan oomishu yoo ta'u, guyyaatti daabboo 2 miiliyoona ta'u oomishuudhaan gatii madaalawaa ta'een uummataaf dhiyeessaa jedhame. Sirna eebba warshaa kana irratti kan argaman muummeen ministeera Itoophiyaa Abiyyi Ahimad dubbii dubbataniin warshaan kun warshaa daabboo qofaa osoo hin taane kan ittiin wabii midhaan nyaataa biyyattii ittiin mirkaneessuuf daandii akeekidha jedhan. አብዛኛውን ለምግብ ፍጆታ የሚውሉ ፍላጎቶች ከውጭ እያስገባን Irra jireessi isaanii wantoota nyaataaf oolan kan biyya alaatii galchinu. Kun ammoo lakkoofsa nama qabnu waliin rakkoo keessaa bahuun waan hin danda'amneef wantoota biyya alaatii galchinu keessaa tokko tokko keessumaa nyaata waliin kan wal qabatan biyya keessatti oomishuunii fi midhaan nyaataan of danda'uuf hojiin hojjetamaa jiru akka milkaa'uuf qonnaa qamadii jabeessuuf hojjetamaa jira. Bara kanas jalqabeera. Bara kana hektaara 20,000 misoomsuuf tokkoon tokko hektaaraa irraa oomisha fooyya'aa walitti qabuun akka danda'amu muuxannoo argannee jirra. ምርት መሰብሰብ የሚያስችል ልምድ ቀስመናል። Akka muummee ministeera Itoophiyaa Abiyyi Ahimad jedhanitti oomishaalee daabboodhaaf galtee ta'an qamadii biyya alaatii galaa jiru biyya keessatti bal'inaan oomishuun rakkoo midhaan nyaataa keessaa bahuudhaaf hojiileen eegalaman jiru jechuun bara kanas lafa hektaara 20,000 ta'u irratti qamadii oomishuudhaaf hojiin jalqabamuusaa ibsaniiru. Itti aanaan kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee Injiinar Taakkalee Uumaa gama isaaniitiin piroojeektonni gaaffilee dargaggootaa fi haadholii deebisan ciminaan hojjetamaa jiru magaalattii keessatti jedhan. እውነቱን እንነጋገር ከተባለ አዲስ አበባ እንደተባለው ከእንጦጦ የተጀመረው የሸገርን ፕሮጀክት ማዕከል ያደረገው የወጣቶችን የእናቶችን Dhugaa dubbannu yoo jedhame Finfinneen akkuma jedhame Inxooxxoo irraa kan eegalame piroojeektii Shaggar giddugaleessa kan taasifate gaaffii dargaggootaaf haadholii Finfinnee deebisu ijaaruudhaaf mul'ata qabannee daandii badhaadhinaatiin akka dhugoomsinu hin shakku. እውን እንደሚሆን አልጠራጠርም። Warshaan daabboo Shaggar dhaabbata Meedrook Itoophiyaa Teeknooloojii Group jedhamuun kan ijaarame ta'uu hojii gaggeessaan Meedrook Itoophiyaa Dr. Abinnet Gabra Masqal ibsaniiru. Warshaan kun namoota daabboo raabsan dabalatee hojjettoota dhaabbii fi kan yeroo 3,400 ol ta'aniif carraa hojii akka uumes ibsameera. Konkolaattonni daabboo kana magaalaa Finfinnee fi magaalota naannawaa Finfinnee jiraniif raabsan 400 olis qophaa'aniiru jechuun itti aanaan kantiibaa bulchiinsa magaalattii Injiinar Taakkalee Uumaa ibsaniiru. Daabboon Shaggar gatii madaalawaadhaan hawaasa bira akka ga'uufis gatii daabboo kanaan dura turerra dachaan kan gadi bu'u ta'uunsaas ibsameera. Gabaasa Raadiyoo Sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamtoo Finfinneerra. Kan dhagaa jirtan as Waashingtan DC irraa kan dabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromootti dhaggeeffattoota keenya gara qophiittaa nutti ceena. Itoophiyaa Masriin bishaan laga Abbayyaa ilaalchisee yeroo adda addaatti marii geggeessuu kan itti fufan ta'eyyuu waliigaltee xumuraarra hin gahin jiru. San Diego State University keessatti Piroofeesar barnoota injiinaringii ka ta'an Dr. Asfaa Bayyanee waliigalteelee yeroo dheeraa dura tolfamaniif ka dhiyeenya kana akkasumas waliigalteelee yeroo dheeraa dura tolfamaniif ka dhiyeenya kana akkasumas falmii yeroo ammaa deemaa jiru irratti ibsanuu kennanii jiru. Jaallanneetu kaleessaa haasofsiise, kutaan lammataa kuno. Hidha laga Abbayyaa guddina isaa akkasumas isa kan Aswaan kan Masrii wal bira qabaa naa ibsaa, kamtu caala? Bishaan inni Aswaan kuufate haroon Naasir jedhama, inni guddaan biyya Ijipti keessa Abbayyaa ittisanii haroo ijaaran suni Naasir Lake jedhama. Inni Aswaan Daamii irraa dhufee haroon ijaarame suni kiloomeetiri kiiyubdiidhaan 130 oli, 133, 34, takka takka immoo yoo bishaan Abbayyaa baay'ee guutee dhaqu immoo amma 150 yuun ta'a. 130 sanarraa qabadhu. Inni kan Renaissance Dam jennu kun amma 74. Gara walakkaa bishaan isa Naasirii sanaati jechaadha bishaan inni qabatu. Bishaan kun gaafa kuufamu Renaissance Damiin kun Itoophiyaa keessatti isa guddicha ta'a. Xaanaatiin si'a lama, si'a sadii ta'a jechaadha. Xaanaan 28 bishaansaa. Hin bal'ata malee gadi fageenya hin qabu. Egaa haroon Naasir Aswaan irraa suni Lake Xaanaatti si'a afur, shan ta'a jechaadha. Dachaa. Ee. Baay'ee guddaadha. Xaanaa dhumti kun gaafa Renaissanceiin kun guutamu walakkaayyuun taatu jechaadha. Harka sadii keessaa akka harka tokko taati. Bishaanuma Itoophiyaa keessaa walitti qabdee ilaalte, amma haroon gara biraan guddaadha kan jedhamu Abbayyaa Lake isa Arbaa Minci gararraa jirudha. Qabaata. Inni amma fakkeenyaaf kiloomeetiri kiiyubdi bishaan inni qabateeru 8 duwwa. Kanaafi giddibichi 74 kan Abbayyaa, kan Naasir immoo 130. Kanaafi warri Gibsi bishaan baay'ee kuufatanii qabu jechaadha. Nuti bishaan kuufanne hin qabnu. Amma yoonaatti Xaanaa sanayyuu suma waaqti laatedha malee, Abbayyaan sunis suma waaqti laatedha malee, bishaan giddibiidhaan kuufame baay'ee xixiqqoodha. Isaanuu immoo humnaafi malee akka Lake Naasir kan Aswaan sana masnoodhaaf miti. Isaan jal'isiidhaaf gargaaramu Aswaaniin. Giddibi akkasii gaafa jaartu waan lamarraa godhachuu dandeessa, yoo deessaa sii mijaa'aa ta'e. Humna sirraa argachuu dandeessa. Masnoodhaafis ittiin dhimma bahuu dandeessa. Inni kan Itoophiyaa kun iddeensaa masnoo amma kanaatti hin tolu. Humnumaafidha natti fakkaata. Humnumaafidha ijaarame. Madda elektiriikii jechuu keessan. Egaa amma inni Aswaaniin itti gargaaramanii isaaniin darbee waan deemu qabaa? Darbee kan dhaqee Mediterranean seenu baay'ee xiqqoodha. Maaliifi baay'ee isaa achumatti hambifatu, masnoo adda addaa ittiin godhaa jiraatanii, amma immoo bishaan kana tokko takka dabarsaniiyyuu gara warra Middle Eastitti bishaan gama gara Israa'elittis gurguruudhaaf fedhii qabu kan jedhu baay'ee dubbisna. Gara United Nationitti waraqaa qorannoo yookiin waan akkasii waan dhiyeessitan qabdu? Waggaa 5 dura Jenevaa deemee affeeramee achitti dhiyeesseera. Karaa lamaanuu namni karaa embaasii Itoophiyaa jechaadha. Karaa warra Gibxis achirra turanii kan dubbadhe dhaga'uudha. Yeroo sana kan hin jedhe keessaa tokko, yeroon itti guutamu dafee murtaa'uu qabaa, kan rakkoo atakaroo fiduu danda'u isadha jedheen waggaa 7 dura kan akka yaadaatti dhiyeesse tokko anadha. Kanammoo kan inni irraa ka'ee fi sababa adda addaan qaba. Kanadha kanadan dhiyeesse ture. Yeroo sana waan guddaa ta'ee kan inni natti mul'ate, ammas waan guddaa rakkoo fidaa kan jiru yeroodhuma guuttaa isaati. Yaada araaraa kan ta'u maaltu ta'a jettanii yaaddu? Araaraa kan ta'u, ani akkuma duraan dhiyeesse waggaan 7 hammina hin qabu. Waan inni waggaa 7 jedhee fi Aswaan mataansaa bishaan guddichi kan Renaissanceitti si'a lama ta'u waggaa 4 fi 5 gidduutti guutan. Maroo kan jedhamu warri Sudaanis waggaa tokkotti kiloomeetirii cubed 12 walakkaa kutaniitti guutan. Kan Renaissanceiin kun waggaa 7tti 13% dharraa mura. Kana inuma danda'u Sudaanis warri Ijiptis jedheedhuman yaada kenne. Amma kan haasa'amuu qabu yoo bokkaan caame maaltu dhufaa isa jedhudha. Kanaaf yaadni koo, rakkoon akkasii waaqarraa dhufaa, namatu ajaja miti. Kanaaf biyyooleen hundi dhibee sana, rakkoo achirraa waaqarraa dhufu sana wal qixxee hirmaachuu qabuun jedha. Bishaan Abbayyaa fakkeenyaaf 15% hanqate. Sudaanis, kan Ijiptis, kan Itoophiyaas, inni kun ammasaa dhabu, inni kun ammasaa dhabu, inni kun ammasaa hir'isu jedhanii walii galuun barbaachisaadha. Akka Waaqayyo fide Itoophiyaa duwwaa kophaashee waan fudhattuuf hin jiru. Yookiin rakkoonsaa hundi immoo Ijiptitti jaaga jalaa jirtu yoo darbatame sirriin ta'u. Kun immoo dhufuu dhiisuu danda'a waggaa 7 keessatti. Kana deebiin dhufuu yoo dhufe immoo akkas goona jedhanii haasa'uun barbaachisaadha. Dubbii waraanaa rukutanii saayikooloojii doorsisuu walitti fidan miti. Kuni waanuma temporary dha. Waggaa 7 keessatti namni walitti haasa'ee karaa lamaanuu, karaa sadanuu walii galuu hin danda'ama jedheen. Dooktar Asfaaw Bayyana San Diego State University irraa ibsa bal'aanuu kennaniif hedduu galateeffanna. Waa'ee dhimma kanaa Masriin maal jechaa jirti? Waamicha Sudaan biraa dhiyaatee fi taajjabdoonni Gamtaa Awurooppaaf Gamtaa Afrikaa hirmaachiseen gara jalqaba baatii kanaatti Itoophiyaa fi Masrii gidduutti mariin itti fufee jira. Dubbi himaan ministirii qabeenya bishaanii fi jallisii ka Masrii Mohaammed Al-Sabee akka jedhanitti, marii gaggeeffame kanarratti waan haaraan ni argama jedhee hin eeguu jedhan. Ibsa pireesii baasaniinis kun hundumtuu ka dhufe Itoophiyaan yaada ishee irratti cichuu isheen akka ta'e walga'ii ministeerota qabeenya bishaanii ka biyyootii sadeen irratti mul'ateera jedhu. Aangawaan Masrii kan eenyummaan isaanii akka hin ibsamne gaafatan immoo marii marsaa ammaa kanaan hidhi Abbayyaa yoom guutamuu akka qabu kan ilaaleen fooyya'insi argame jira jedhu. Garuu biyyoonni lameen hegeree hidha laga Abbayyaa kan ilaaleen, kana malees yoo caamni dhaqqabe bishaan kun attamitti guutamuu akka qabu, akkasumas falmii uumame furuuf caasaa gargaaru lafa kaa'uu hin dandeenye. Aangawoonni Masrii akka jedhanitti, waliigalteen kamiyyuu tolfamu seera ittiin bulmaataa qabaachuu qaba. Kunis yeroo caamni mudatu bishaan attamitti guutamuu akka qabu, lafa madda bishaanii laga Abbayyaa kanarratti misooma gara fuulduraa gaggeeffamu irratti daangaa kaa'amuu qabaa jettee jirti Masriin. Masriin hanqina bishaanii kan kiiyubik meetira biliyoona 25 waan hin qabuuf jecha hidhi ijaarame kun sodaa dhaabbataadha jetteetti. Gama kaaniin baatii darbe ministiriin haajaa alaa Masrii Saameh Shukrii pireezidaantii gola naga eegumsaa kan Tokkummaa Mootummootaaf akka ibsanitti, haalli amma jiru kun nagaa fi nageenya kutaa sanaa irratti sodaa guddaa ta'uu malaa jedhan. Duraan ministiriin qabeenya bishaanii Masrii ka turan Mohaammed Alaam VOAf akka ibsanitti, Egypt is scared of on the water security issue. Masriin uummata ishee miliyoona 100 caaluuf bishaan gahaa argachuu danda'uu isheetu sodaatti uumee jira. Kan biraa immoo warra Itoophiyaa kana hin amanan, sababiinsaas dirqama irra jiru hin kabajan jedhaniiru. Alaam itti fufanis Itoophiyaan waliigaltee tokkorratuu hin ga'iin bishaan guutuu jalqabdi taanaan Masriin fedhii uummata ishee kabajsiisuuf jecha tarkaanfii haaloo fudhachuuf dirqamtii jedhaniiru. Gaazexaan Masrii Al-Ahraam marsariitii ofii irratti har'a akka gabaasetti, Sudaan xalayaa har'a gola nageegumsaa kan Tokkummaa Mootummootaatti ergiteen Itoophiyaan waliigaltee tokkorratuu hin ga'amin hidha laga Abbayyaa bishaan guutuuf yaaduun akkaan yaaddessaa ta'uu ibsitee jirti. Kanaaf biyyoota sadeen jechuun Itoophiyaa, Masrii fi Sudaan keessaa eenyuyyuu qophaasaa tarkaanfii akka hin fudhanne golli naga eegumsaa gochuu qaba jechuun gaafattee jirti. Dhaggeeffatoota keenyaa, hidha laga Abbayyaaf falmii jiru laalchisee gaaffiif deebii dhiyeesse kanumaan xumuraa. An Jaallannee Gammadaati, nagaatti. Raadiyoon Sagalee Ameerikaa galgala keessaa sa'a lamaan walakkaa jalqabee haga sa'a 3tti meetir baandii 22 yookaan kiilooheerzii 13,765 irratti, meetir baandii 25 yookaan kiilooheerzii 12,040 irratti, meetir baandii 31 yookaan kiilooheerzii 12,485 irratti wixataa haga jimaataatti qophii Afaan Oromootiin dabarsu asirratti raawwata. Qophii booruutiin walitti deebina. Dhaggeeffatoota keenya, nagaatti bulaa. Amma sagantaa Afaan Amaaraatu itti fufa.